Dura dursoo suuraan tun suuratun naazi'aat je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isiidhaa 46, lakkooysi isiidhaa 79. Isiin eega suuraa naba'ii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Wannaazi'aati, malaayikaa ruuxii kuffaaraa fuutu, gharqan, fuudhinsa jabaa hoggaa inni du'u keessaa fuutun isiniif kakadhe. Wannaashixooti nashxoo, ammallee malaayikaa hoggaa mu'minni du'u suuta lubbuu yookaa ruuxii keessaa fuutun isiniif kakadhe. Wassaabihaati sabhaa, ammallee malaayikaa waan rabbiin itti ajajeen sami'ii buutun isiniif kakadhe. Fassaabiqooti sabqoo, ammallee malaayikaa daftee ruuxii mu'minaatin jannatatti ceetun isiniif kakadhe. Falmudabbirooti amro, ammallee malaayikaa dalaysiisun gabroota rabbii harka kaayamte takka amrii dalagaa addunyaatin sami'ii buutun isinii kakadhe. Yaa warra rabbitti amanuu didu yookaa eega du'anii qabri'ii kaafamuu dhugoomsuu didu, guyyaa qiyaama'aa kaafamu'uuf teessanii beekaa. Yawma tarjufu raajifa, guyyaan sun guyyaa garriin afuufamtu, afuuffaa duraa kan garrii saniin wanni hundi lafarraa sossootu, kan wanni hundi bakka jirtuu lafa dhooytu. Tarjufu jechuun sossooftu jechuu, raajifa jechuun sossooftun jechuu. Isiin maqaa garri'iiti. Tatba'uha raadifa, ta garriin lammadaa ta duraa san jala deemtu, dhuftu, hordoftu. Garriin hoggaa lama guyyaa tokko keessatti afuufamti. Guyyaan tokko garrii lamaanifuu ni bal'ataa, waan guyyaan qiyaama'aa dheeraa ta'eef. Garrii lamaan jidduun bara 40. Namni garrii afuufu Israafiili. Afuuffan duraa tawaa fixxu, tan lammadaa tawaa kaaftu takkaa jiraachiftu. Quluubu yawma idin, gaafa garriin afuufamtee qiyaaman dhaabbatte, qalbiin namuutu waajifa sodaattu'uu ni boccifti. Absaaruhaa khaashi'a, ijji namuutuu gaafas waa laaluu sodaatti, wanni itti mul'atu hammaatuu keessa. Yaquuluuna, ormi kuffaaraa sun wanni qishna'aaf jecha je'u, a'innaa lamarduuduun, si dhugumaani nuti deeffamnaa, fil haafira, akka duritti. Akkana jechuun isaanii eega duunee jiraachifamnaa jechu. A'idhaa kunnaa cidhaaman, si eega lafee nakhira adda bubuute dhumte taanee lammada kaafamnaa takkaa jiraachifamnaa je'an. Qaaluu tilka, ammas wanni isaan ifiin je'an, jiraachifamuun keenya kun takkaa sun idan yoo dhuguma tayee kaafamne, karratun khaasira, sun deebii khasaara'aati, waan isii keessa qixaaxamu'uu taa'aniif. Fa'innamaa hiya, duuba garriin lammadaa sun, zajratun waaxida, afuuffuma takkitti'ii hoggaa takkittiin sun afuufamte, fa'idhaa hum. Wanni Rabbiin uume hundi bisaahira bayaniiti dachii gubbaa dhaabbatan. Eega du'anii awwaalamanii garaa dachi'ii keessa turanii bakkeen isaan dhaabbatan sun dirree qiyaama'aati. Duuba namni kun dura jiru takkaa eeggatu akkamiin amanuu dida? Haa tayuu kuffaarri waan boru isa mudatu hanga ijaan arguu hin beeku, ammoo hoggaa arge sheenayu'uuf taa'a. Gaafas sheenan isan fayyaddu. Hal ataaka hadiisu Muusaa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, oduun nabi Muusa'aa si geessee sii dhuftee. Idh naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddas, oduun Muusa'aa bakkeen irraa kaatu gaafa Rabbiin laga xahaaramaa kabajamaa Xuwaa je'amutti isa yaamee dubbisee, idhab ilaa Fir'awna, mootii Misraa Fir'awnatti dhaqii karaa Rabbii qajeelchi je'eeni. Innahu xaghaa, Fir'awna kafaree kufrii keessa wasanaa bayee an Rabbi ifiin je'e. Faqul, ji'iin, hal laka ilaa an tazakkaa, yaa Fir'awn, karaa an itti si yaamu kan si qulqulleeysu si xahaarsu narraa qeebaltaa? Narraa qeebali jechu sun kufri irraa qulqullooytee Rabbii tokkichatti amanu'u. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru je'ii qulqullaayi, kufriin najisa. Wa ahdiyaka ilaa rabbik, ammallee karaa Rabbii kee beeku'uutan si qajeelcha si barsiisaa, waanin an siin je'u dhagayi qabadhu. Fatakhshaa, karaa kanaan Rabbi sodaattee waan sii tolu dalaydee waan siin tolle dhiifta. Fa'araahu al-aayata al-kubraa, duuba nabi Muusan mu'jizaa isaa kennine saylan keessaa tan irra guddo'oo Fir'awna garsiise akka amanuuf jecha. Mu'jizaa saniin Muusaa Rabbiitu ergee hubatee. Mu'jizaan waan Rabbiin akkaataa namni itti barerraa maysee uumu, akka ibidda nama gubu akka nama hin gubne godhu'uu, akka joollee dubbiin gayin dubbisu'uu, akka muka waa nyaanne nyaachisu'uu. Mu'jizaa Rabbiin nama ifii ergeef kenna, anaatu ergee nama beysisu'uu jecha. Wanni akkanaa yoo nama anbiyaa hin tayiniif kennamte karaamaa je'amti. Yoo nama qajeela'arraa argamte. Mu'jizaan guddoon nabi Muusan Fir'awna garsiise harka isaa kan dukkana ibsu, takkaa ulee isaa tan waa hunda taatee waa hunda dalaydu. Fakadhaba wa asaa, duuba Fir'awna nabi Muusaa kijibsiisee waan Rabbiin je'een qeebaluu dide eeguma mu'jizaa argee. Thumma adbara yas'aa, eegasumaa Rabbitti amanu'urraa gara galee lafa balleessu'uu ka'ee hidhatee. Fahashara fanaadaa, warra falfala beekhu fi ashkara isaa ummata isaa walitti qabee. Faqaala ana rabbukumul a'laa, an Rabbii keessan gudda'aa, Rabbiin naa olii hin jiruu, waan Muusan je'u hin dhagayinaa je'ee. Inumaa hanganatti hin dhaabbanne, nabi Muusa'aa fi warra isatti amane hunda fixu'uuf qophaaye. Nabi Muusan san dhageenyan nama ifii fudhatee dheefa irra gattaa'ee hoggaa baharitti dhufan kan Fir'aawna fi ashkarri isaa isaan duuba jiru isaan hordofu qaqqabu'uu jecha Nabi Muusan bahara san ulee isaatin ulee isaa tan ajaa'iba dalayduun dha'ee baharri guddaan bakka 12tti addaan citee fi karaa goggogaa ta'ee karaa baharaa kan gaarri bishaanii gamaa gamana dhaabbatu yaa'aadhaa bahara san ceyan gara Shaam Muusaadha fi ummanni isaa kan Fir'aawnas karaa san isaan duuba ceyu ashkara isaati wajji hoggaa warri Nabi Muusaa maayin isaanii bahara keessaa achi ceyu kan ormi Fir'aawnaa hundi bahara seenee jidduu jiru Rabbiin bahariin walitti deebi'i je'ee gaarri bishaanii 12 walitti jigee Fir'aawna fi ashkara isaa baharri liqimse. Fa'akhadhahu Allahu duuba akkasitti Fir'aawna Rabbiin bahara isaatin fuudhee ajjeese. Nakaala al-aakhira dubbii Fir'aawna maayyii je'erratti isa qixaaxu'uu jecha. Wanni Fir'aawna maayyii keessa je'e ummata walitti qabee anaatu Rabbii keessan guddaadhaa jechu. Wal uula ammallee waan inni duraan je'e waan inni takkaa Fir'aawna duraan je'e irratti isa qixaaxu'uuf bahara isa nyaachifne. Wanni Fir'aawna dur je'e takkaa duraan je'e ummata isaa walitti qabee ana malee Rabbii biraatu isiniif jira hin beeku jechuu. Jecha isaa jecha Fir'aawnaa kana lamaan jidduu amata 40tu dabre. Inna fi dhaalik waan Fir'aawna dalagee fi waan nuti isatti dalayne keessa takkaa waan dubbannee dabarsine san hunda keessa la'ibra gorsaatu takkaa waan namni aylii qabu laalee gorfamuuntu jira. Liman yakhshaa nama aylii laalee qixaaxa Rabbii sodaatuuf kan Rabbi soda'aaf waan Rabbiin irraa dhoowwu dhiisee waan Rabbiin itti ajaje dalaguuf gorsa taya. Maaliif nama Rabbiin sodaanne gorsin fayyadu, nama waaqan sodaanne mataan isaatu ka sodaatanii. Ormi kuffaaraa hoggaa Nabi Muhammad waan hamtuu hin dalaginaa guyyaa boruu irraa gaafatamtanii je'een wanni isaan je'an eega duunee biyyee taane maaltu nu deebisuu dandaya je'an. Duuba Rabbiin kuffaaran akki je'e a'antum ashaddu khalqan am as-samaa si uumaa teessani moo eega duutanii lammada isin uumee qabri'ii isin kaasu'u moo uumaa sami'iitu irra jabaata. Uumaa sami'iiti jechuu uumaa sami'iitu irra jabaata jechuu. Duuba inni samii uume akkamitti isin uumee isin hin deebifne? Mee samii ollaalaa ajaa'iba gartanii banaahaa Rabbiin isa samii uumee takkaa jaaree rafa'a samkahaa jaarmaya isi'ii furdisee akka gombisaa manaa godhee ol fuudhee fasawwaahaa tolchee. Guute kan bakka takkaan ir'uun qabne. Wa aghxasha laylahaa, Rabbiin kan halkan isi'ii dukkaneessee. Wa akhraja duhaahaa, aduu baasee guyyaa isi'ii ifse. Wal arda ba'da dhaalika, kan eega akkasitti samii jaaree dachii duraan uumee tuulamtee teessu dahaaha bal'ise, akka namni isii gubbaa jiraatuu dandayutti. Akhraja minhaa maa'ahaa, kan bishaan dachi irraa baase lagooti'ii fi ija keessaa yaasu'uun. Wa mar'aahaa, kan waan horiin dheedu kan akka cita'aa mukaa, ammallee waan namni nyaatu dachii keessaa baase. Wal jibaala arsaaha, kan gaarotii dachi irra dhaabe akkan sossooneef. Mataa'an lakum, wanni waan dubbanne sami'ii fi dachii ammallee waan isaan lamaan keessa jiru uumneef isiniifi, akka waan uumne saniin qananiitani'iifi, nyaattanii, dhuydanii, uffattanii. Wali an'aamikum, ammallee akka horiin keessan waan uumne saniin qanani'uufi. فإذا جاءت الطامة الكبرى، دوب هقا هنگ جراتا والربين إسني أوم كنان qananiitanii eegasii duutanii isinii qabrii keessa jiru, xaamman guddoon dhufte. Xaammaa jechuun xaamman guddoon garrii lammeeysa'aati, kan namuu jiraatee akka duritti deebi'ee qabri'ii ka'u. Yawma yatadhakkaru al-insaanu maa sa'aa, guyyaan sun guyyaa namni hundi waan addunyaa irratti dalage yaadatu. Waburrizat aljahiimu liman yaraa, ammallee guyyaa ibiddi jahannam nama argu hundaa mul'ifamte. Fa'ammaa man xaghaa, gaafa san nama kafaree wasanaa bayee. وآثر الحياة الدنيا، جرو آخر آدي سيجرو الدنيا آمرت أته وان نفسين فيتو جل ديمي، فإن الجحيم هي المأوى، إبد جهنم من إسا كان زلالمي أتي إتآن نما أكسي إبد جبآن زلالمي قبتؤ. وأما من خاف مقام ربه، أمو نمني قيا برو وان همتؤون فول ربي إساد در أبتو صداته ربي تأمني. ونهى النفس عن الهوى، نفسي وان همتؤت نمكافتو وان همتو إسين ات نمكافتو الرأوه كان أكا هما hannaa sharmuuxumma'aa takkaa gumnumma'aa nama ganu'uu doynumma'aa if guddisu'uu boonu'uu ammallee waan biraa kan nafseen jaalattu hundarraa ittise. فإن الجنة هي المأوى، nama akkanaa kana guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa jannataatu mana isaati, kan zalaalamii keessa qubatu waan inni addunyaa irratti waan nafseen feetu kan rabbiin hin jaalanne hunda dhiiseef jecha. Guyyaa boruu namni bakka lamatti baya, kan addunyaa irratti karaa rabbii qabatuu didee fi kan karaa rabbii qabate. Duuba kan karaa rabbii dide manni isaa ibidda, ammoo kan. Karaa Rabbii qabate manni isaa jannata. Yas'aluunaka 'ani saa'a, yaa ergamaa kiyya Muhammad, kaafirri takkaa ormi kuffaaraa guyyaa qiyaama'arraa si gaafata. Ayyaana mursaahaa, qiyaaman yoom dhaabbatti takkaa yoom dhufti je'anii. Fiima anta min dhikraahaa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ati waytii yookaa yeroo qiyaaman dhuftu beeku'urraa maal keessa jirtaa si gaafatan. Ati waytii qiyaaman dhuftu beekuu hin qabdu. Ilaa rabbika muntahaahaa, waytii qiyaaman dhuftu beekun gara Rabbii keetiti deebitii, isa malee namni beekuu dandayu hin jiru. Maal isaanii himtaa si gaafatan. Innamaa anta munzir, ati wanni si ergineef waan biraatifii miti, guyyaa qiyaama'aa dubbattee waan gaafas argamu himtee azaaba Rabbii nama sodaachisu'u haa tayuu, namni waan sirraa dhagayuun qajeelu yookaa gorfamu. Man yakhshaahaa, nama qiyaamaa sodaatu. Namni azaaba qiyaama'aa hin sodaanne waan ati jettuun hin dhagayu, hin qajeelu. Ka'annahum yawma yarawnahaa, guyyaa qiyaama'aa san hoggaa jiraatanii qabri'ii kaafamuu if argan, qiyaamaa argan, wanni isaanitti fakkaatu lam yalbathuu, akka waan qabrii keessa eega du'anii hin taa'inii takkaa addunyaa keessa hin taa'inii illaa cashiyyatan, asrii guyyaa tokkoo, asrii yookaa galgala guyyaa tokkoo yoo taate malee, aw duhaaha, takkaa ganama guyyaa tokkoo yoo taate malee, akka waan waytii dheertuu hin taa'iniiti itti fakkaata. Ashiyyaa jechuun zuhri irraa hanga maghribatti. Duhaahaa jechuun ganamarraa hanga zuhuritti cinaa guyyaa tokkooti teenya jechuu.